warra ana malee jedhu kana akkamitti ofirraa dhoowwuu dandeenya? Isaan biyya yoo bulchan malee biyyin diigama. Amantaan isaanii yoo afaan isaaniitiin lallabame malee biyyatu diigama. Maal goonu kana? Abbumta iba'ee nutti geeraruu hin qabu. Tuffii Oromoodhaa qaban alaa keessaan nutti labsanii nu abaaraa jiru. Maal goonee abaaramna? Hin laanneef dinagdeedhaan biyya kana baannee deemne. Beekumsaan biyya kana hoogganna. Maal isaan gooneen nu abaaru? Adabii nurraa bitachuudha qabu. Miidiyaan numti biyya keessaas ta'ee alaa nutti duule kuni nurraa adabachuun qabu. Seerri addunyaan jiru. Seerri biyya kanaan jiru. Maaliif abbaa warraaf haadha mana wal nyaachisu? Maaliif abbaaf ilmoo haadha wal nyaachisu? Abbootiin amantaa as keessa jirtanis ta'ee iddoo barbaaddan jirtan waa lamatu isinii jira akka kootti. Yookiin amantaa keessan filadhaati waaqa kadhadhaa akka nagaan bu'u. Yoo nama siyaasaa ta'uu barbaaddan immoo daandiinsa bal'aadhaa baatii siyaasa faana deema. Waa lama qabachuun hin danda'amu. Maa hojjetu? Maa guddatu? Biyyi kun akka addunyaatti maaliif beekamti? Warra jedhutu nutti bobba'ee kana nu gochaa jira. Isaan kun nurraa dhaabachuudha qabu. Nuti akka Oromootti amantaa hunda hin kabanya, nama hunda hin kabanya, nama akka namummaa sitti hin kabanya. Cimaa nu keessatti dhalate immoo eenyuyyuu akka tuqus hin barbaanne. Eenyuyyuu akka itti bu'us hin barbaanne. Keessan misoomannaa ilaallu ji'a sadiitti, ji'a ja'aatti, waggaa tokkotti xumurre jettu kun isaan waaqa qaqqabu kan. Garum keenyatti innaa bu'e maaltu takaalaa? Takaallaa maaltu jira gara keenya? Amma isa baranaa kana karaa Amboo xumuran karaa Wallisoo lafa jira. Hin hojjetamu. Karaa dhiyaa kana mootonni darban siruma isaa waanum nuti qabnu funaannachuu malee, albuuda nuti qabnu funaannachuu malee, midhaan nuti qabnu fe'achuu malee, ittiin jiraachuu malee, as buraayyuudhaa kaasee magaalli itti dhuftan hundumtuu daalattiidha. Tokko wanti misooma jedhe hin jiru. Ani natti ulfaata amma innaa kana iddoo kanatti hojjettan isa sanamaa hojjechuu diddan jedhee dubbachuun natti ulfaata. Wanta rakkoo ta'es inuman qalbeeffadha. Garuu maal goone keessa baana? Karaan Jimmaa kun daandii gabaabaan Finfinnee akka dhufu amma Gudaritti karoorfameera. Hin jiru. Daandiin Gincii Gindabaratti akkum jirutti dhaabate. Jallisiin Faaxee tokkee kuttaa'ee keessa jiru wanti guddaan sun hojiinsaa amma yaadne nuu deemuu dide. Gudar waayyuu fincaan akkasuma. Isaan kun illee rakkoo qabu waa jennu dooktar. Isuma magaala Amboo amma Gudaritti hojjetamu sana dhimma nageenyaatti hin qabatan. Waggaa tokkotti xumuraa jettan sin gaafa hojii calqabsiiftan. Waggaa lakkaan maaltu harka qabe? Hojicha ilmi keenya Shimallis akka duukaa nuu bu'u nan beeka. Garuu kanan kaaseef nuu hubadhaa jedheetan. Karaa dhiyaa kana namni keenya waan itti hojjetu faabrikaan hin jiru, industirii wayii hin jiru, yoo barate homtuu hin jiru. Rakkoodha. Namni hojii dhabee immoo kuufame ba'aa biyyaati jita. Isa kanas hin yaanne jechuun danda'u. Otoo waan hojjettan kana arguus immoo kana nu gattan ittus hin jedhu. Isa asiis, isa achiis. Shimallisuun faana waa itti nu yaadaa jechuu barbaadeetan. Amma nama odeessa kana hundumaa kan milkaa'u yoo nageenyi biyya keessa jiraate isa dhumaa kanan kaasu. Ijoollee keenya kan waan nuu kenne nu gargaaraa jirtu hojjetaa jirtu. Garuu amma geenyuuf hin beeku. Maal goonu? Amma qabnusuuf hin beeku. Amma geenyusuuf hin beeku. Amma bineensa lagaa hanqanneet haadhoon lamaan wal nyaanna. Inni kunis ani Oromoofan qabsaa jedha. Inni kunis ani Oromoofan qabsaa jedha. Oromoon kun lama miti tokkichuma. Maaloo adaraa waaqa sin uume. Nagaa qawween otoo hin taane nagaa mariidhaan nuu fida. Oromoon otoo tokko ta'e, Oromoon otoo araarame, iddoo hundumaa inni arraba baasee nutti lallabu kun achumatti dhaamaashu. Ulaa qe'ee keenya balbala qe'ee keenya keessa banneet
rakkachaa jirra. Karaa dandeessaniin Dr. Abiy sammuun keessan piroojeektii akkasii yeroo gabaabaa kana keessatti hojjete Oromoo walitti fiduun dadhabu waaqa faana lafa faana araara nuu buusaa mootummaan gara bal'eessa. Araara nuu buusaati Oromoo dhiphate Oromoo haadha isaa bahee awwaaluu dadhabe Oromoo ilmoo isaa bahee awwaallachuu dadhabe Oromoo ilmoo isaa barsiifachuu dadhabe gabaa bahee galuu dadhabe dhibamee hakkamamuu dadhabe nuu hiika. Warri iddoo nagaa jiru nagaadhumatti fakkaata miti. Isa kaleessaa dhiifnee gara fuulduraatti tokko taanee haa deemnu jedha. Waaqa faana lafa faana tokkummaa Oromoo iticha tokkummaa Oromoo nuu fida humna Oromoo nuu iticha Oromoo keessatti yoo nagaan argame baati Afrikaa nagaa taati.